Gaa'ila gooftaan eebbisu, gooftaan eebbisu, bubbeenaaf qilleensi raasu. Kottu. Fiigi kottu. Fiigi. Ati kottu. Waan jarri kun ta'an dhageessettu ijoolleen akka babbareedan kun amma kun mushurraan fakkaattu kottu gurbu olii kuulaaf ji'a 3 duwwaa tafe gadaa abbootii minaamin isin dadhabe dhugaa moo dhugaa miti? Dhugaa moo dhugaa miti? Dhugaadha. Ati waldaa dhiifte miti? Ee. Har'a dhufte miti? Attamii ergi waldaatti deebite? Natti tola. Amantee booddeetti deebite? Ee. Hammam? Akkas waggaa 2 wayitiif ture. Ergi waldaa dhiifte? Eessa dhatta gaa? Asuman jira. Lakki waldaa onnattu eessa dhatta hin jiru? Eessayyuu hin dhaqne. Eh? Amantuma dhiisee. Haadha manaa kee isheen si himate moo sitti himate? Isheen na himate. Isheen si himate. Ee. Isa booddee jaarsoliin sin dadhaban. Ee. Dheengadda maakisanyoo garuu Waaqayyo ganama tokkittiidhaan waamee inni dhufee miilla kootti kufee waldaattis nan deebi'a. Niitittiis akka lubbuutti hin jaalladha. Isheen immoo maaloo dafaatti na araarsaa ija koo dura deemaa jira naan jette. Wee! Ee! Ee! Maaliif jaarsoliin meeqa dadhabdanii jecha tokkitti isa Waaqayyo isinitti dhufe fudhattan? Maaliif? Kan Waaqayyoo caale kana. Maaloo naa ni mee hiriyaan isaa jirtaas? Hiriyaan kee dhufeera waldaa. Kot. Hiriyaan kee kun gaafa si walitti deebite maal jettan? Baay'ee sirriitti natti tole. Sitti hin tollee? Baay'ee natti tole. Dhugaa? Dhugaa. Hin haftaaree lammaffaa waldaa? Hin Eh? Issee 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 issee. Hin diigame godoon diinaa hin diigame. Hin ijaarre Ilillee fooricha hin guddaa ijaarre hin ijaar hin ijaarre hin ijaar hin ijaarre hin Namni ijaar. galata qabu ka'ee miila isaatiin ulfina Waaqayyoof haalelluuyaa. Akkam? Gooftaan eebbisu. Bubbeedhaaf qilleensi raasu. Yeroo hundaa ijaan ilaala. Gooftaan jaalala. Isaan waamamuun hin caala. Jabaadhaa, dhaabadhaa. Harka ol qabadhaa. Baawwaanii baadhaa obbolaa koo. Isin lama miti foon tokko. Gammaddee? Baxaamitti. Dhugaa? Dhugaa Yesuus. Ati akkam? Gammadeeranis. Dhugaattaa? Dhugaa. Maal sirkaa baasanii oolan? Yoo nama ilaalu waan inni fakkaatu. Dhugumaaf. Lammata akka mana murtii hin dhaqne waadaa naa galtanii turtan. Een. Waliin kasastan. Waliin kasastan. Waadaa dheettanii turtan. Een. Namni dhaqee nama kamittiyyuu yoo rakkinni isinitti dhufe eessatti furaan isiniin jedhe. Gaara? Een. Gaara eessa? Gorforratti ba'aa mari'adhaa jettan. Gorfoo irratti ba'aatii Mari'adhaa. achitti buna olii bitaa achirratti mari'attanii yoo dadhabde immoo biiroo koo dhuftu. Een. Sirrii mini? Sirruma. Ana tulluun gorfoo tulluu gaariidha. Attamii? Baay'ee natti tole. Guyyaa gaaf sanaa qabee araaramuun isaanii natti tole. Guyyum sanaa sitti waadaa walii gallee kunoo waa'ee biyya lafaallee dhiifnee gara Waaqayyootti jaalatamne. Dhugaatii dhiiftanii dhuftanii? Dhiifnee dhufne. Gaagaam na duukaa jedhu. Gaagaam. Gaagaam. Ilaa nama si bukkee jiruuni wangeela jechuunis akkasii ta'edhi.